oduu teenyaa jalqabaatiin waraanni bilisummaa Oromoo guutummaatti mootummaa Eertiraatiin deeggaramaa jedhan hoogganaan PABO duraanii Jeneraal Kamaal Galchuu. Nuti duunus lafee teenyaatu qabsaawa jechuun dubbachaa kan turan Jeneraal Kamaal Galchuu ifatti waraana bilisummaa Oromootii fi Jawaar qeeqan. Gabaasa guutuu isin biraan geenya. Oduu biraatiin Jaalsanyii Nagaasaa galuu hordofee nageenyi Oromiyaa guutummaatti deebi'uu ministeerri nageenyaa Itoophiyaa himan. Muhammad Idris nagaan Oromiyaa bu'eeraa jechuun wayita dubbatan waraanni bilisummaa Oromoo immoo lola guddaa gaggeessaa jiraachuu beeksise. Dubbii Muhammad Idrisii fi lola waboon itti fufe bal'inaan isin biraan geenya. Oduu biraatiin Eertiraan biyya Itoophiyaa hiyyeetti liqii IMF kadhattee jiraattuudha jechuun arrabsite. Guyyaatti dargaggeessa 4,000 biyya isiitii ari'uun kan beekamtu Eertiraan haala argamee hin beekneen Itoophiyaa qeeqxe. Lola miidiyaa Eertiraa fi Itoophiyaa jidduutti hammaate gabaasa guutuu ni dhageessu. Oduu biraatiin godina Oomoo Kibbaatti balaa lolaa mudatee namoonni 8,000 ol qeef qabeenya isaanii irraa buqqa'an. Magaalaan Oomoorrate guutummaatti liqinfamuuf jirti jedhame. Gabaasa guutuu isin biraan geenyaa akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media. Oduu odeeffannoo keenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaan dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumuraa sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin waraanni bilisummaa Oromoo guutummaatti mootummaa Eertiraatiin deeggaramaa jedhan hoogganaan PABO duraanii Jeneraal Kamaal Galchuu. Nuti duunus lafee teenyaatu qabsaawa jechuudhaan dubbachaa kan turan Jeneraalli kun ifatti waboof Jawaar qeeqan. Tibbana gareen siyaasaa Itoophiyaa guutuun miidiyaa hawaasaa gubbatti waraanni akka dhaabbatu mormuuf jiru jedhame. Haaluma kanaan waxabajjii 7 sagantaan guddaadha jedhame kan namoonni siyaasaa Itoophiyaa qopheessan miidiyaalee idilee dabalatee miidiyaalee hawaasaatiin akka gaggeeffamu eeggama. Odeeffannoo nuti qabnuun sagantaan kun waraanni haa dhaabbatu, mariin haa gaggeeffamu, nagaan Itoophiyaa haa bu'u mata duree jedhuun kan adeemsifamu yoo ta'u sagantaa sanarratti qaamonni siyaasaa Oromootis ni hirmaatu jedhame eeggama. Qopheessitoonni sagantaa kanaa garuu qaamota siyaasaa Amaaraatii fi Tigree akka ta'an EJM mirkaneeffateera. Namoonni siyaasaa Oromoo keessatti akka hangafaatti of ilaalanii fi sagantaa sanarratti affeeramanii ni hirmaatu jedhame eeggamu keessaa tokko xiinxalaa siyaasaa obbo Jawaar Mohammad yoo ta'u namni biraa ajajaa olaanaa waraana bilisummaa Oromoo Jaalmarroo Dirribaati. Taayyeen danda'aatis osoo hidhamuu baate sagantaa guddaa waxabajjii 7 gaggeeffamu kana ni hirmaatu jedhamee eeggamaa ture. Tarii namoonni biraatis sagantaa waraanni haa dhaabbatu jedhuu fi miidiyaa hawaasaa gubbatti qophaa'e kanarratti ni hirmaatu jedhamee eeggama. Kanaas ta'ee sana sagantaa sanarratti ajajaa woboo Jaalmarroonis ta'ee Jawaar hirmaachuu dhiisuu isaanii ilaalchisuun ammaaf hin mirkaneessine. Walitti qabamni kun kaayyoon isaa guddaan waraanni haa dhaabbatu kan jedhu akka ta'e himame. Garuu hedduun namoota sagantaan kun mootummaa mormuudhaaf miidiyaalee idileetiif miidiyaa hawaasaa gubbatti qophaa'ee jedhanii amanu. Dhimma kana ilaalchisuun namoonni siyaasaa garaagaraatis yaada mataa isaanii laachaa jiru. Isaan keessaa tokko qabsaawaa Oromoo ganama Jeneraal Kamaal Galchuu yoo ta'u, Kamaal Galchuu waggootaaf siyaasaa irraa fagaatanis dabree miidiyaa hawaasaa gubbaa dhufuun yaada dhedheeraa katabanii batu. Wayyaanee tolchee keessoo isaanii beeka kan jedhamu Jeneraal Kamaal Galchuu ganama irraa mormii waraanni haa dhaabbatu jedhuu fi jaraan qophaa'e kana mormaniiru. Mormii miidiyaa hawaasaa kana ilaalchisuun ergaa arra dabarseen Jeneraal Kamaal Galchuu gidduu kana bineensonni siyaasaa kaabaa ofittoo moosisuudhaaf wixxifatan dhaadannoo waraanni haa dhaabbatu mootummaatti xumura haa goonu jedhuun marsaalee fi miidiyaaleedhaan hiriira waamanii jiru. Kun raajiidha jechuun eegalan. Jeneraal Kamaal Galchuu sagantaa qophaa'e kana 99 jarri haasawa akka taasisan waamaman hidhattoota mootummaa waraanutti jiran ta'uu kan ibsan Jeneraal Kamaal Galchuu olaa irraa kan hafe yookaan woboo irraa kan hafe martuu warra aantummaan seem kuushiin fudhatameera jedhanii lolatti jiran ta'uu ibsan. Kuush cabsuudhaaf immoo Oromoo cabsuun piroojeektii jaraa erga ta'e ganna 7 keessa jirra jechuun karoorri jaraa guutummaatti Oromoo cabsuu akka ta'e barreessan.
Jeneraal Kamaal Galchuun kun kanaan otoo jiru hundi jaraa waboo dabalatee kan deeggaramaniin adda durummaadhaan Shaabiyaa ta'anis duubni Shaabiyaa immoo Masrii fi Saawud Arabiyaa akka ta'es ifaa jechuun waraanni bilisummaa Oromoo Isaayyaasii yookaan mootummaa Shaabiyaatiin akka deeggaramu dabrees Masrii fi Saawudiin akka duuba jiran katabe Jeneraal Kamaal Galchuun garuu dhugumaan waboo akka Shaabiyaan deeggartu ragaa gahaa hin dhiyeessine Jeneraal Kamaal Galchuun. Gama biraatiin namoonni tokko qindeessummaa fi keessummaa kabajaa ta'uun warra jiraachuu Oromoo akka hin barbaanne ibsatanii fi dhiiga ilma namaa akka galii jireenyaatti fudhatan naaf ta'uu baannaan qilee haa buutu warri jedhanis sagantaa gareen kaabaa miidiyaa gubbatti qopheesse irratti hirmaachuudhaaf jechuun suutumatti Jawaarillee qeequuf turan garuu akka wabootti maqaa hin kaafne Jeneraal Tichim. Oduu biraatiin jaalsanyii nagaa saagaluu hordofee nageenyi Oromiyaa guutummaatti deebi'uu ministeerri nageenyaa Itoophiyaa himan. Muhammad Idris nagaan Oromiyaa bu'eeraa jechuun wayita dubbatan waraanni bilisummaa Oromoo immoo lola guddaa gaggeessaa jiraachuu beeksise. Waggoota torban dabran nagaa dhabdee tan jirtuu fi amma immoo waraana hamaa biyya biraa waliin seenuudhaaf tattaafataa tan jirtu Itoophiyaan ministeerri nageenyaa isiin qabdu nagaan biyyattii bu'aa jira jechuun TV biyyaalessaatiin ibsa kennaniiru. Haaluma kanaan dhiyoo aangoo kan qabatan ministeerri nageenyaa biyyattii obbo Muhammad Idris kaleessa galgala tajaajila oduu Itoophiyaa faanaaf gaaffii godhaniin haala nagaan biyyattii irra jiru irratti ibsa bal'aa kennan. Haala nagaa naannoo Amaaraatiin kan eegalan Muhammad Idris naannoo Amaaraa keessatti yeroo ammaa nagaan deebi'eeraa jedhan. Waggaa lamaa ol mootummaa fi faannoo jidduutti waraanni hamaan naannoo Amaaraa keessatti deemaa jiraachuun ni beekama. Ministeerri nageenyaa biyyattii ibsa eda kennaniin yeroo ammaa kana harka 80 ol mootummaan naannicha qabachuu eeruun kanaanis nagaa bu'ee hordofee hojiin idilee itti fufeeraa jedhan. Wayita isaan naannicha harka 80 ol to'achuu ibsanitti garuu faallaa isaa faannoon illee naannoo Amaaraa harka 80 of harkaa qabnaa jechuun Ajaansi Firaans Pirees hundatti himaa jiru. Obbo Muhammad Idris gama isaaniitiin kanuma jidduutti naannoon sun bal'aa waan ta'eef ammallee gareen dhoksaadhaan yakka hojjetan akka jiran akeekan. Gama biraatiin waggaa 7 waraana keessa tan jirtu dhimma naannoo Oromiyaa kan kaasan Muhammad Idris naannoon Oromiyaa isa waggoota dura irra turerraa haalaan fooyya'eeraa jedhan. Naannichatti waggoota dura waraanni hamaan ulfaataan tureera amma garuu haalli sun jijjiirameera jedhan. Naannoo Oromiyaa keessatti nagaan akka bu'u kan taasise inni jalqaba gareen hidhatee galaa jiraachuu isaatiin ta'uu kaasan. Garee hidhatee gale kana ifatti maqaa kaasuu baatanis waboo jaalsanyii jechuu barbaadaniiti. አንደኛ በተወሰዱ ፖለቲካዊ ውሳኔዎች ማለት በትጥቅ ላይ የነበሩ አካላት በሰላም ጥሪውን ተቀብለው በመግባታቸው Gama biraatiin hojii mootummaa naannoo Oromiyaa hojjete nagaan fooyya'uu kaasuun irra caalaatti gurmaa'insi gandaa nagaa Oromiyaa buusuu keessatti shoora olaanaa qabaa jechuun akeekan. ሁለተኛ የክልሉ መንግስት ጠንክሮ ታች ድረስ መዋቅር ላይ በመስራት በተለይ ቅርብ ጊዜ ቀበሌ መሰረት ያደረገ የመንግስት መዋቅርን ማጠናከር የሄደበት ርቀት ፕሬዝዳንቱ በጣም ጠንካራ እንደሆነ አድርጎታል። Walumaa galatti naannichi nagaa akka ta'etti deddeebiin dubbachuuf yaalaniiru Muhammad Idris. Garuu bakka tokkotti ammallee gareen waa xiqqoo socho'u ni jira jedha Muhammad. Kaleessuma wayita isaan tajaajila oduu Itoophiyaa faanaaf gaaffii godhan garuu Oromiyaa bakkoota garagaraatti lola jabaatu ture. Lola kanaanis loltoonni mootummaa hedduun ajjeefamaa akka jiran waboonni hima. Fakkeenyaaf wayita Muhammad Idris Oromiyaan nagaa jechuun sobanii fakkeessan Walloo keessatti lola waboo fi raayyaa ittisa biyyaa jidduu tureen loltoonni mootummaa afur ajjeefamanii 10 madaa'uutu ibsame. Kana qofaa miti Muhammad Idris gama biraatiin lolli gaggeeffame ammatti miidhaan dhaqqabsiisaa jiru hin jirus jedhan. Yeroo ammaa walitti bu'iinsa afaaniirra kan dabre lolli guddaan akkasitti himamu hin jiru jedha Muhammad. አክቲቭ የሆነ አሁን ሰባዊም ቁሳዊም ጉዳት እያደረሰ ያለ ኮንፍሊክት የለም። Faallaa kanaa garuu guyyaa tokko dura waraanni bilisummaa Oromoo ibsa baaseen guyyoota 10 keessatti loltoota mootummaa 500tti dhiyaatan ajjeesuu himee ture. Kana qofaa miti Oromiyaatti guyyoota 10 dabran qofa wal waraansi 35 ol galmaa'eeraa jedhe waboon. Oduu biraatiin Eertiraan biyyi Itoophiyaa hiyyeetti liqii IMF kadhattee jiraattuudha jechuun arrabsite.
Guyyaatti dargaggeessa 4,000 biyya isiitii ari'uudhaan tan beekamtu Eertiraan haala argame hin beekneen Itoophiyaa qeeqxe. Torbaanota dabran Eertiraa fi Itoophiyaa jidduutti wal himannaaf wal qeequun jabaatee itti fufeera. Dhimma ulaa galaanaatii fi siyaasa biraatiif kan wal dhaban biyya Ahmadii fi Isaayyaas Afeworqii jechoota warree buubira dabree amma gara waraanaatti socho'aa jiru. Guyyaa 3 dura ministeerri raayyaa ittisa Itoophiyaa ibsa pirezidaantiin Eertiraa Isaayyaas Afeworqii kennaniif deebii laatanii turan. Injinar Aishaa Muhammad gaafiif deebii tajaajila oduu Itoophiyaa waliin taasisaniin biyya isiinuu biyya jedhanii waamuudhaaf ulfaattuutu waa'ee Itoophiyaa hangana haasa'uudhaaf yaala kun waanuma barame ta'uu beeknaa jettee dubbattee turte. Injinar Aishaan kana kan dubbatan Isaayyaas Afeworqii dhiyoo haasawa godhaniin mootummaan Itoophiyaa asab fudhachuudhaaf hamoommataa jira jechuun dubbachuu isaanii hordofeeti. Injinar Aishaanis kanaaf deebii laachuu isaaniiti. Injinar Aishaan deebisaa sana kennanii guyyaa 3 booda Eertiraan amma immoo Itoophiyaadhaaf deebii kennuu bira darbitee Itoophiyaa arrabsite. Ministeerri odeeffannoo Eertiraa Yemaanee Gabramasqal yookaan afaan Isaayyaas Afeworqii kaleessa galgala ergaa gama miidiyaa hawaasaa isaanii X irratti dabarsaniin Itoophiyaan liqii fi deeggarsa IMF biyyoota hiyyeeyyiidhaaf kennuun jiraatti jedhan yookaan kallattumaan Itoophiyaan kadhattee liqiidhaan biyya jiraattuudha jechuun barreessan. Ergaa isaanii kanaan yeroo ammaa kana deeggartoonni PP Eertiraa irratti bobba'aniiru jechuunis himatan. Yemaanee Gabramasqal sababni tasgabbii dhabuu amma fedhii quufa hin qabne buufata galaanaa qabachuu jedhuun deemaa jiru irraa waan ka'e akka ta'e ibsan. Qondaalli Eertiraa kun naannoon gaanfa Afrikaa tasgabbii dhabiinsa malee misooma itti fufiinsa qabu mirkaneessuuf naannoo dandeettii qabu ta'us kataban. Akkuma beekamu hariiroon Eertiraa fi Itoophiyaa waggoota 12 booda bara 2018 gara idileetti deebi'ee ture. Ta'us garuu ammallee hariiroon sun waggaa 6 booda faca'ee Isaayyaasiif Abiyyi waraana keessa seenuuf jiru. Oduu teenyaa xumuraatiin godina Oomoo kibbaatti balaa lolaa mudatee namoonni 8,000 ol buqqa'an. Magaalaan Omoorratee guutummaatti bishaaniin liqinfamuuf jirti jedhame. Naannoo kibba Itoophiyaa godina Oomoo kibbaa aanaa Dasaanacitti haaroon Turkaanaa fi lagni Oomoo garmalee guutuu hordofee gandoota 5 keessatti lolaa mudatee namoonni 8,000 ol qe'eef qabeenya isaaniirraa akka buqqa'an himame. Balaa lolaa kanaan magaalli Omoorratee guutummaatti bishaaniin liqinfamuu akka dandeessu himameera. Bulchaa itti aanaa fi hoogganaan waajjira bulchiinsaaf nageenya aanaa Dasaanech obbo Umar Naakuree Addis Standardiif yaada laataniin kanaan dura lagni Oomoo waggaatti al tokko qofa lolaan akka mudataa ture yaadachiisuun garuu bara 2020 irraa eegalee waggaatti si'a 3 guutee karaarraa maquun balaa geessisaa akka ture ibsaniiru. Dilbata waxabajjii 2025 irraa eegalee gandoonni aanichaa 5 bishaaniin liqinfamuu eeruun kanaanis namoonni 8,000 ol kanaan dura buqqa'anii gandoota 5 kana keessatti gaaddisa godhatanii jiraachaa turan irra deebiin buqqa'uuf akka dirqaman himan. Itti dabaluudhaanis namoonni qe'ee isaanii irraa buqqa'an amma buufata kaampii Buf jedhamu keessa qubatanii jiraachuu isaanii ibsaniiru. Biyyeen Sondii naannoo sanitti argamu bishaan kun akka babal'atuuf haala mijataa kan uume ta'uu kan himan obbo Umar haalli kun itti fufnaan magaalaan Omoorratee guutummaatti bishaaniin liqinfamuudhaaf ni saaxilamtiis jedhan. Haa ta'u malee kun osoo hin ta'in hidha biyyee ijaaraa akka jiranii fi hojiiwwan ittisa balaa biroo hojjetamaa akka jirus akeekan. Jiraataan maqaan isaanii akka hin dhaamne gaafatan tokko Addis Standardiif yaada laataniin sababa laggeen guutamaniin naannoo sanatti yeroo baay'ee lolaa wal fakkaataan akka mudatu mirkaneessan.